Gaaf tokko osoo Rasuula Rabbii bira teennu, Sallallaahu aleyhi wa sallam, akkuma guyyaa har'aa kana namni tokko Rasuula Rabbiitiin, Roomaa, biyya Xaaliyaan, Qusxanxiiniyyatu dura banama jedhee Rasuula Rabbii gaafate. Sallallaahu aleyhi wa sallam. Jennaan Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wa salaam Qusxanxiniyyatu dura banama jedhanii himan. Subhaanallaah! Biyyi Qusxanxiniyyaa kun duraan biyya kaafiraa turte. Warri Kaatoolikii achi keessatti humna guddaa qabaachaa turan. Hadiisa tokko keessa Rasuulli Rabbii akkana jedhan alayhi salaatu wassalaam. Waraanni yeroo jalqabaatiif hadiisa Ummu Milhaan Haraam bintu Milhaan odeessite keessatti waraana guddaa tokkotu ummata kiyyarraa yarkabuuna albahra bahra yaabbatanii biyya sanitti duulan jedha Rasuulli. Awwalli waraanni guddichi biyya sanitti duuluu magfuuru lahum Rabbiin isaanii araaramee jira jedhan. Hadiisa kana keessatti waraanni yeroo jalqabaatiif biyya Qusxanxiiniyyatti qajeelu magfuurun lahum isaanii araarame Rabbi isaanii araarame jedhan malee Rasuulli Rabbii jarri sun biyya san bananii goonfatan hin jenne. Biyyi adada mootummaan dhufaa dabruun mootummaan kamuu du'aa'ii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam jeyshii ykn waraana Qusxanxiiniyyatti duulee biyya san banuuf godhan san argachuuf, goonfachuuf jecha waraanni Islaamaa dhufaa dabraan hundi du'aa'ii Rasuula Rabbii san arganna jedhee nagaaf rahmanni Rabbii irra haa jiraatuu carraa guddaa godhaa ture.